oduu ammi orroo guduruu wallagatti kaleessa fiinxaleeyyiin amaaraa daangaa oromiyaa tarkaanfachuun oromiyaa keessa seentee hawaasa oromoo miskiina ummata nagaya namoota 14 ol bakka takkatti rashananii ajjeesuun namoota hedduudhaas ukkaamsuun dhageeme kun dhugumatti waan baay'ee nama gaddisiisaati amma salphina ummata oromoo keessattuu hooggantoota biyya bulchaa jiruu fi hayyootuma oromoo qarayyoota oromoo hundaati osoo jechuudha oromoo miliyoonni 60 hayyoota oromoo jajjaboo kana qabanii ammaas oromoo biyya bulchaa jira jaanii jechuudha fiinxaleeyyiin amaaraa daangaa sanuu oromiyaa tarkaanfatte oromiyaa keessatti hawaasa oromoo fixuun kun salphina keenyaa fi waan baay'ee nama gaddisiisaati kanaaf mootummaa federaalaa Abiyyis ta'e mootummaa oromiyaa Shimallis Abdiisaatis ta'e akkasuma hooggantoonnummaan oromoo hayyoonnummaan oromoo hundinuu jechuudha kun waliigaltee dhabuun dantaa teessanii fi aangoo teessaniif oromoo malee hawaasa oromoo uummata miskiina jechuudha abdiin nagaya jiraachuu fedhu kanatti jechuudha daangaa tarkaanfatanii jechuudha dhufanii diinni jechuudha gizee akkana weeraru ijatee san duratti akkana godhee bakka takkatti rashanu maaltu isin dhageyama maaltu waliigaluu isin kute maaltu dantaa teessan dura dantaa hawaasa dursuu isin kute gumatti waan hedduu nama gaddisiisaati kanaaf ammallee mootummaa federaalaatii fi mootummaan naannoo oromiyaatis misooma jettanii jechuudha naannumaa finfinnee talaayila shiraan olinaadha ummata hawaasa baadiyyaa kan takkaatu jechuudha jireenya isaanii jireenya bareedaa jiraatanii hin beekne sanuu daangaatti tarkaanfatee diinni jechuudha ummata oromoo kan oromoo lafarraa balleessuu barbaadu ijatee duratti fixaa jiraati isaan kanaaf xiyyeeffannoo kannaa isaaniif nagaya buusaa nagaya eegaa itti gaafatamaas qabdanii kanatti aansuudhaan Dr. Abiyyiin bulchiinsa yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaa waggaa lamaan Tigraay bulchee galateeffachuudhaan akkasumas sirna galateeffannaatis godhee fi aangorraa gaggeessee jira. Geetaachoo Raddaa bulchiinsa yeroo Tigraay kan ture amma immoo aangorraa gaggeeffamee jira. Akkasuma Dr. Abiyyiin waggaa lamaan Tigraay bulchuudhaaf siif kenname haala gaariin wajjinis hojjettee jechuudha. Bulchaa turte jechuudhaan akka gaariitti galatoonfatee ammoo aangorraa gaggeessee jira. Itti aanu gaa Tigraay eenyu akka filattu filadhaadhaa filannoo keessanii nama jaalattan emeelaan na ergaa jee jira eenyu akka filachuu deemtu numa laalla haa gaggeessu malee ammaasis cimina fuulduratti akka wajjin hojjetu Geetaachoo Raddaati wajjin Dr. Abiyyiin dubbatee jira akka waan federaala keessatti ramaduu deemuu fakkaata achi keessaa baasee Tigraay bicharraa buusee kan dhiisuu deemuu hin fakkaatu kanaas gurra isin calawu kanatti aansuudhaan aartistii Andu'aalam Gosaa mana murtii dhaddachatti guyyaa irraantanaa dhiyaate sababa qaadhimaa isaa tan fooqirraa darbite duuteen shakkamuun hidhaa turuu quba qabdan har'a yeroo sadaffaa mana murtii dhiyaate poolisiin finfinneetis qorannaa gaggeessaa turteen yeroo lammaffaatis namoota 13 ol kan walitti qabdee har'allee namoota 15 ol jechuudha walitti qabuudhaan kan jechuudha qorachaa turte waliigala namoota 23 waan sassaabde hunda mana murtiittis dhiyeessiteeti jirti ammallee qorannaan kun giyaa waan hin ta'iniif guyyaa dabalataa akka kannaniif poolisiin tun gaafatteeti jirti abukaattoon Andu'aalam Gosaa ammoo mirga wabiitiin Andu'aalam akka gallakkifamu mana murtii gaafateeti jiraniinis qaadhimaan isaa Qananii Addunyaa yeroo jechuudha baay'eetti ifajjeessuuf akka yaalaa turte yaani seenaa isiin barreessite keessatti jiraa jechuudhaan abukaattoon kun kan dubbataa ture kana mana murtiitti dhiyeesse yoo ta'u ammas mirga wabiitiin akka gallakkifamu gaafatee jira ammoo manni murtii hoo maal murteesse kana guyyaa boruuti kan jechuudha ajaja poolisiifis ni dabarsamoo akka guyyaan biraa kennamuuf Andu'aalam irratti hoo murtee maal kannaa mirga wabiitiin gallakkifamu maali walumaa galattu guyyaa ganama boruu jechuudha kan murteessee ibsu ta'a. Walumaa galatti dhiini Qananii Addunyaa hanga ammaan tanaa bakka hin arganne fakkaata hundumaafuu manni murtii boruu ajaja inni dabarsugaa kan jala buunee isinii gabaafnu ta'a. Kanatti aansuudhaan Shimallis Abdiisaa tiraaktaroota jechuudha qonnaaf oolan hawaasa qotee bulaatiif kannuu guyyaa irraantanaa tiraaktaroota 4,402 Arsii Shaashamannetti qooduudhaaf akka dhiyeesse gabaafamee jira. Tiraaktaroota akkuma isin gartan kana suuraa isaa tiraaktaroota ammayyaawaa jechuudha qonna hawaasa qotee bulaatiif akka oolu uummanni jechuudha hawaasnis akka jechuudha bifa ammayyaatiin misooma isaa qotatee gaggeeffatu godhuudhaaf raabsaa jiraachuun dhageemee jira kun ammoo waan baay'ee nama jechuudha gammachiisu bakka jechuudha waan gaarii hojjetanittis numa galatoomfannaa galatooma isiniin jenna hawaasa hundaaf akkanatti jechuudha meeshaa qonnaaf oolu jechuudha ammayyaawaa
qooduufin hawaasa keessaniif dursa kennitanii akka hawaasni keessan misooma irratti xiyyeeffatee hojiidhaanis jechuudha bifa ammayyaawaatiin yeroo wajjin bifa ammayyaawaa haala jechuudha teknooloojiitiin wajjin socho'u godhuudha. Kanaaf galatooma isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan namoota 24 ol kan paaspoortii sobaatiin namoota gowwoomsanii 20 irraa gurrachaa turan poolisiin Finfinnee to'annaa jala oolchitee jirti. Dhugumatti guyyaa 2-3 dura jechuudha ergaan takka namoota biyya alaa deemerraa nageessee jirti. Waa'ee paaspoortii tanaan paaspoortii jechuudha keessattuu guyyaa 2-3 jechuudha ashtukkaayidha isiniif kan hin ajaan firraa eegaadha paaspoortii namaati tan googila nama maqaa namaati jechuudha googila irratti maxxantee jirtu emeela namaa qabdu jechuudha suurumatee san irra maxxansanii maqaa jechuudha gubbarratti jechuudha waan kompiitaraan dalaganii namaa kannaa jiranii akkasittiin anuu deemee biyyaan dhaqe kana keessatti jechuudha yeroon seenutti gize laalan maqaa fi suuraanii fi maqaan gubbarra jiruuf jechuudha keessatti wanta ta'ee jiru immigireeshinaan wal dhabee jira jechuudha naayimanii jiran ammoo jechuudha an dhugaa hin fakkaanne arraan tana gizee jechuudha ammaan tana wanni tun baatu kunoo ragaan as ba'ee jira namoota hedduutu jechuudha akkanatti kunoo nama bifa hin taaneen nama saamaa jira nuti jechuudha irra immigireeshinaa dhaqanii tuma yoo sirritti jechuudha jala aanii baafatan malee sirritti if eeggannoo guddaa isiniin jenna kunoo namoonni sobaan akkanatti paaspoortii isinii baafna jaanii jechuudha waraqaa dhalootaa isinirraa fudhanii 25 ol isinirraa fudhatanii akkanatti uummata gowwoomsaa jiran isin gowwoomsaa jiranii kanaaf if eeggannoo sirritti godhaadha. Arraa kunoo namoota 24 ol poolisiin Finfinnee to'annaa jala oolchite namoota akkanaa ejjennaa cimaa irra fudhachuu qabdi adabbii gahaadhaas adabuudha qabdi. Kanatti aansuudhaan pirezidaantiin naannoo Hararii gaazexeessaa Muwaddiin hidhuun dhagahame. Maaliif hidhame maaliif hidhanii yakka maalii qabaamoo jala buuneeti qorachaa jirra. Kanaaf uummanni hundi sagalee ta'uufiin barbaachisaadha. Pirezidaantiin naannoo Hararii Ordiin Badriitiinis hiiki yennaan oduun biyya keessaa qabanne kana fakkaata karaa oduu biyya alatti isin dabarsina. Uummanni Suuriyaa hawaasni jaarraa jechuudha tokko ol waan joogabrummaa jala ture bilisummaa isaanii eega harkanii booda gammaduun akkasuma uummata Falastiiniif hiriira bahaati jiran. Uummata Falastiinirraa ajjechaan akka dhaabbatu hiriira gaggeessaa jiran waan baay'ee nama gammachiisu. Uummata Falastiin kana rabbiin bilisaa baasu. Kanatti aansuudhaan hawaasni Bangaladesh uummanni jechuudha fiizaa nuu kannaa karaa nuuf banaa waan nuti hojjannu ni laaltanii tumsa jechuudha Falastiin taanee Israa'el waan nuti goonu nu ilaalaa jechuudhaan hiriira ba'aa jiran. Uummanni Bangaladesh kunis warra jechuudha waan joogabrummaa jala waggaa tokko cinaa hin geenye erga ba'an jechuudha duraan waan joogabrummaa jala turan dhugumatti uummata namoonni gabrummaa jala ture waan gabrummaan taate gisee bilisummaa agaree jechuudha waan gabrummaan nama gootuu fi mi'aa bilisummaan qabdu hubateeti uummata gabrummaa jala jiruuf quuqamaa jechuudha. Kanaaf uummata Suuriyaatii fi kan Bangaladesh kana hedduu galatoonfannuu barbaanna. Kanatti aansuudhaan mootummaa Ameerikaa Tiraambii qaraxa jechuudha biyyoota addunyaa hedduurra kaa'ee akka irraa ibbooda hin deebine dubbatee jira. Qaraxa inni jechuudha irra kaa'ee kana hooggantoonni biyyoota addunyaa hedduun mormaati jiran jechuudha. Inni immoo akka jechuudha taarifa irra kaa'ee kanarraa ibbooda hin deebinees dubbatee jira. Akkasuma kutaalee Ameerikaa guutuu keessaa hawaasni Ameerikaa Tiraambii jechuudha sirna isaa akka jechuudha mormaa jiran akka inni aangorraa bu'uuf jechuudha hiriira itti bahaati jiran. Ammoo kun abdii waan kutachiisu deemu hin fakkaatu ibboodaas waan deebi'u hin fakkaatu hiriirri kun ibbooda hin deebisu fakkaata. Kanatti aansuudhaan kan xumuraa mootummaan Iraan waraana Tiraambii nuun lolchiisuuf qopheesse kamuu qolachuuf qophiidha jechuudhaan dhaadatee dubbateeti jira. Tiraambii gaa ammatti Iraan takkaan wajjin marii godhu yookaan jechuudha waraana lolaaf irratti eegu kan jechaa ture. Amma immoo mootummaan Iraanis deebisaa gahaa kanneef jira. Nuti si wajjin marii hin goonu jechuu agarsiisaa jechuudha. Waraana inni nuun loluuf qopheesse kamuuf irraa qolachuuf qophii jechuun jechuudha lolaan dhufuuf irraa deebifnaa jechuudha agarsiisa. Kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati. Oduun irraa qabne kana fakkaata. Kan biraatti nan golee dunutti sheer du'eet guddaa facaasaa akka isin dhiyeessu oduu ammeeti. Oduulee jechuudha haariyaa akka isin bira geessu osoo liinkii isin hin barbaachifne godhuudhaan eega liinkiidhaan gaseentanii booda maamiltoonni haaranii jechuudha mallattoo gurraatti harka mirga jirtu kanatti godhaa sabskiraayib godhaa. Hirmaannaan keessan hedduu namatti tola galatoomaa obboleessa keessan hedduu isin jaalataa anis akka isin na jaalattan jechuudha niin beeka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.